Harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, akkam jirtan? Bakka jirtanitti nagayaan isin hawwa. Ani Hannaa Muhammad. Har'aan tana sagantaa addaa, sagantaa bareedaadhaan isin feetin jira. Sagantaan ani isin fide sagantaa ayyootu jechuudha. Sagantaan kun ayyoolee dadhaboo ta'an, gargaarsa hin qabne, ijoollee kophaa guddisan, isaan kanaa hojii turtii gaarii, turtii bareedaa wajjin dabarsina. Kanaaf har'ammoo nama tokko ijoollee afur qabdi ayyoo takka isin fidee dhufeetiin jira. Isii hojii turtiin keenya goona haaluma. Ayyee, maqaan keenya sun jedhan. Anis Ayyaantu Maammannaan jedhama. Ayyaantuu. Maammat. Ayyee, akkam, eessa jiraattoo? Jiraachuun kiyya ammaa tana ganta ganda Galaaxambaa ganda Shawaatiin jedhama. Achi jiraatta? Ee, achiin jiraadha. Ijoollee kee maaliin guddistoo? Ijoollee kiyya ammaan tana rakkina meeqaantam keessa dabreetiin bakka itti kadhadhee fuula nama dura dhaabbadhee bakka akkasii guddisu jira. Ijoollee meeqa qabda? Afuriin qaba. Amma sadiin nu bira jira, takka. Ee, amma takka magaalaa keessa dhifnee jechuudha. Magaalaa keessaa maal godhu jirti mucaan? Mucaan kun akka ammatti waan harkattee barbaaddachuudhaaf deemu jirti jechuudha. Okay. Abbaan manaatu? Abbaa manaa kama wal dinneetuma bakka ani jireenya akkanaa kana, jireenya ilmaan kee kanaa hojii guddisuu hin danda'uwanii. Namoota jireenya qaqaalee kanaa, jireenya akka fadhii tiyyaatiin jiraadha jennee dhiisee na biraa deeme jechuudha. Mucaa duba kadhatu jirti jechuudha amma alatti. Barumsa isiitis dhiftee. Barumsa itti jirti, gizee yeroo deemtee dhuftee qaraatee dhuftee bakka deemtee nu Waan tokko tokko barbaaddee ijoollee fitti. Waa ijoollee wajjin hojii barbaaddeef. Hayyee, reefuun tana karaa osoo hin deemuutiin isin arkee nyaata tokko nyaachaa Nyaachaa turte. turtanii hedduu garaan na dadhabeetiin isin bira kutu isinin maqee nyaata san bitteeti moo akkam? Haara waan hin bitadhoon hin qabu, ani nama faa hoteela biraan jira, hoteelmaa irraa gizee irraa nyaata faan ijoollee tiyyaan bikkan naqaafu. Achii fuutee ijoollee nyaachisaa. Ijoollee nyaachisu jiree. Nyaata mana keessoo akkamitti jiraattan? Mana keessa rakkoo jabduurraan jiraan garuutu. Mana hoo? Mana gaa mana namuma faan na gargaaraan kiraadhaa, ijoollee xiyya guu qarshii kana mucaan xiyya deddeemtee naa fiddee xaasa darbee jabeessee baatii gizee geesse tachi keessaa baasee kafalaan kiraa'a. Mana keessoo nyaata ijoollee tara guyyaa tara meeqa nyaachiftu? Ijoollee Sa'a isaanii eeggistee. Anzaa isaanii waan hin eeguun qaban, guyyumaan agarsee guyyumaan harkee nyaachisa malee guyyaa kan fedhu sitti dhiisatiin bulchee ganama oofee nyaachisa. Garaa qullaas guyyaa nyaata. Guyyaa nyaannes ni qabanii, guyyaa nyaatanis ni qaban. Hayyee, amma maal dalagdee, maal dalagachuu feete jechuun, namni si gargaaru kan jiru isaanitti si himna, nuti hanga dandeenyu si goona. Abshir. Cinaa immoo nama si gargaaru goone akka si gargaaran goona. Mee maal akka maal dalagachuu barbaadde jechi ijoollee tana barsiiftee? Ani ammaan tana yoo chipsiis taates ni dalagadha. Dalaguma ta'ee dalagdaa jechuun. Dalagachuudhaan barbaade. Maallaqa eellaan dalaguu dandeessa. Bakka ittuma qophaa'ee ittuma dalagadhee ijoollee tiyya dhiifa baasuudhaan barbaade. Baay'ee bakka kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, dhiifamaa, miira keessa seeneeti heddullee gaafii gaafachuun hin dadhabe. Kanaaf wanni isin waan takka waanuma tokko qofa wanni isin rakkisu, isii tana ijoollee isii wajji karaa oolanii barandaarra oolanii bulchurra waan takka waan dandeenyu karaa keenyaan qarshii takkarraa eegaltanii waan dandeessan, ilmoo qabdi haati teenya, nu hundi haadha qabna, akka nu guddisu nu hundi ni beekna. Kanaaf waan takka waan dandeenyu goone, waan dandeessan akkana jee isin murteessuu hin danda'u, waanuma dandeessan waan rabbii isin laaffise maqaa rabbiitiin isiniin kadhadha, waan dandeessan gargaara. Buka ni qabdaa, buka akkaawuntii? Waan hin qabu. Hin qabdu, siif bannaa, buka akkaawuntii ni bannaa fi hanqasuu garuu buka kiyya akkaawuntii kiyya jala isiniif hin kaayaa, waan dandeessan qarshii takka irraa eegaltanii gargaaraanii, waan dandeenyu nuti amma ni goonaa fi reefuu osoo teessee nyaata addaa tokko nyaattuutiin karaarraa isii harkee fuudhee garaan bira kutu dadhabeeti. Kanaaf waan dandeessan gargaaraadha. Karaa kiyyaa waan hin danda'uun hin godha. Atis jabaattee gisee namni wanti isin jee ijoollee ta'e guddiftaa, waan dandeessaniin gargaara, nageenyaa tura.